Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo kunoo eegalee jira. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa US Ambassador Mike Hammer haala marii nageenyaa fi sarbama mirga namummaa Itoophiyaa keessaa ilaalchuun Our focus of effort is on three broad areas. Qabxiilee gurguddoo sadii irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra. Kan jalqabaa deeggarsi namummaa danqaa tokko malee akka lammiilee Itoophiyaa deeggarsa barbaadan hunda bira dhaqqabu gochuudha. Beelli Oromiyaa keessatti mudate jedhame dhimma siyaasaaf jedhamee dhokfamaa jira kan jedhuu fi dhimmoota kaan irratti rakkoo nama keenyaan dhoysinu maaliif dhoysina boleessa kanaaf kana ifatti ibsaa jirra namni akka nu cinaa dhaabbatu mootummaa waan gochuu qabu gochaa jirra kan keenya miliyoona 3.7 jala jiran haala filannoo Keeniyaa gaggeeffame irrattis gabaasa bal'aa qabna kan siniif dhiyeessu Anzaala Lamtaaddisaati. Filannoo biyyaalessaa Keeniyaa kaleessa gayyasaa gaggeeffame irratti lammiileen biyyattii sagalee kennanii bu'aa eeggachaa jiru. Lakkoofsi namoota sagalee kennanii filannoo isa duraa irraa xiqqaataadha jedhamus haalaan naga qabeessa akka ta'e himameera. Filannoo kanaan kaadhimamtootni aangoo pirezidaantummaaf dursan lama Raayilaa Odingaa fi Wiiliyaam Ruutoon akka sagalee haga ammaatti lakkaa'ametti garaagarummaa qabxiin muraasaa qofaan wal morkachaa jiru. Firaafolee dhugaasa. Keeniyaa keessatti pirezidaantii haaraa Uhuru Kenyataa bakka bu'uu filachuuf sagalee lakkaa'uun eegalameera. Guyyaan filannoo hagayya 9 harka caalaan nagaan kan xumurame yoo ta'u, lakkoofsi namoota sagalee kennanii xiqqaa ture. Filannoo waggaa 5 dura bara 2017 gaggeeffametti filattoonni persantii 80 kan argaman yoo ta'u, kan barnaa irratti persantii 60 kan ta'an argamu koomishiniin filannoo tilmaameera. Ministeera muummee duraanii Raayilaa Odingaa fi itti aanaa pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoo keessaa eenyu hoogganaa biyyattii akka ta'u baruuf lammiileen bu'aa filannoo si'aayinaan eegaa jiru. Dabalataanis lammiileen Keeniyaa bulchitoota kaawuntii fi miseensota paarlaamaa filachuufis sagalee kennaniiru. Koomishiniin filannoo bu'aa filannoo kana guyyaa 7 keessatti akka dhiyeessuuf eegama. Aangoo pirezidaantummaaf morkattoonni dursoo lamaan namoota siyaasaa gameeyyiidha. Raayilaa Odingaan umurii ganna 77 yoo ta'u, waggootii dheeraaf hoogganaa paartii mormituu ture. Odingaan aangoo pirezidaantummaaf yeroo 5ffaaf dorgomaa jira. Umurii ganna 55 fi itti aanaa pirezidaantii kan ta'e Wiiliyaam Ruutoon ammoo aangoo pirezidaantummaaf yeroo dorgomu kun kan jalqabaasaadha. Pirezidaantiin aangoo gadhiisuuf jiran Uhuru Kenyataa itti aanaa isaanii Ruutoo waliin erga wal dhabanii booda waggaa dheeraaf morkataa isaanii kan ture Odingaa deeggaraniiru. Kanumaan wal qabatee manneen barnootaa sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa hedduun akka wiirtuu filannootti waan fayyadamamaniif cufamanii turani. Manneen barnootaa kamisa deebi'anii banamuuf karoorfamee ture. Ta'us garuu ministeerri barnootaa Keeniyaa sagalee lakkaa'uun biyyattii keessatti itti fufee waan jiruuf manneen barnootaa hanga wiixataatti akka cufamanii turaniif murteesseera. Odeessa biraan Kimililii bakka bu'uun miseensa paarlaamaa kan ta'e Diidmuus Baraasaa gargaaraa morkataa isaa rasaasaan rukutee ajjeesuun booda baqaa irra akka jiru himameera. Poolisiin amma nama siyaasaa kana adamsuu kan eegalan yoo ta'u harka akka kennuuf sa'aatii 24 kennaniiruufi. Dhimma ittaanuun mootummaan federaalaa Itoophiyaa fi TPLF dubbii walitti bu'iinsa fidurraa fagaachuun mariitti akka galan US waamicha taasifte. Jilli ergamaan addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaa Ambassador Mike Hammeriin hoogganame daawwannaa Itoophiyaatti taasiseen qondaaltota olaanoo Itoophiyaa hooggantoota paartilee mormitoota bakka bu'oota gamtaa Afrikaa fi hooggantoota TPLF waliin marii taasisaniiru. Ameerikaan rakkoo Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa mudachaa jiru furuuf dhimmitee hojjetti jedhan Ambassador Mike Hammer. Dhimmootni gurguddoon irratti xiyyeeffatan maal akka ta'an gaafiif deebii BBC sagantaa News Hour waliin godhan irratti himaniiru. Our focus of effort is on three broad areas. Qabxiilee gurguddoo sadii irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra. Kan jalqabaa deeggarsi namummaa danqaa tokko malee akka lammiilee Itoophiyaa deeggarsa barbaadan hunda bira dhaqqabu gochuudha. Keessumaa Tigraay akka dhaqqabu irratti hojjetamaa jira. Ji'a bitootessaa keessa waliigalteen dhukaasa dhaabuu irratti gahamee ture. Garuu ammayyuu torbaanota darban keessa deeggarsa namummaa gara Maqalee fi bakkeewwan biroo geessuuf rakkoon boba'aa akka jiru dhageenyee ture. Kun amma furameera. Inni lammaffaan mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa gochaa jirru sarbama mirga namummaa guddaa dhaqqabeef itti gaafatamummaan akka jiraatu akka mirkaneessanidha.
Ogeessonni Koomishinii Mirga Namoomaa adoolessa 25 darbee Finfinnee akka galanii nan beeka. Akkamiin akka qoranicha gaggeessanii fi bakkeewwan qorannoo godhamanitti deemuuf akka eeyyamamuuf irratti waliin dubbataniiru. Koomishiniin Mirga Namoomaa UN Itoophiyaatti sababa waraana kaaba biyyattiitti mudateen sarbama mirga namoomaa dhaqqabee qorachuuf koomishiniin hundeesse dhiyeenya Finfinnee galaniiru. Garuu hanga ammaa bakkeewwan miidhaan dhaqqaban deemanii qorachuuf mootummaa Itoophiyaa irraa eeyyaman arganne. Dhimma kanarratti Mike Hammer akkas jedhan. That is correct. They have not been able to travel in country. Gaafa isaa walii wal qunnamee akka biyyicha keessa imaluun qorannoo gaggeessuu hin dandeenye natti himaniiru. Dhimma ariifachiisaadha waan ta'eef mootummaan Itoophiyaa akka eeyyamuuf isaan hubachiisaa jira. Hanga ammaatti gara Finfinneetti dhufuun qorannoo akka gaggeessaniif gama mootummaan kan jiru fooyya'insa xiqqaadha. Haala qorannichaa eeyyama isaanii fi wixinee mana maree nageenyaa UN irratti akka mari'ataniif gaafatameera. Deebii isaanii eegaa jirra. Mootummaa Itoophiyaa waliin dhimmicha irratti mari'anneerra. Gorsaa nageenya biyyaalessaa Ambaasaadar Reedwaan Hussein irraas nageenya ilaalchisee ibsa arganneerra. Ogeessonni kunneen dhiyootti eeyyama akka argatan waliin dubbanneerra. Ammas dhiibbaa gochuutti fufna. Mootummaan Itoophiyaa ogeessonni kunneen gara bakkeewwan miidhamanitti imaluun qorannoo akka gaggeessaniif fedha akka qabnu ni hubatu. Kanaaf ammoo abdii qabna. Yeroo waggaa lama hin caalle keessatti Ameerikaan gaanfa Afrikaatti ergamoota addaa 3 muudde kun bulchiinsa Baayiden naannichaaf xiyyeeffannaa kenne irratti gaaffii kaasaa kan jedhuuf Ambaasaadar Maayik yoo deebisan. Bulchiinsi Baayiden gaanfa Afrikaa keessatti ergamaa addaa muuduu naannicha keessatti nageenyaa fi badhaadhina irratti hojjechuuf fedhii qabaachuu isaanii agarsiisa. Garuu ani nama sadaffaadha. Waa'een lankuu duraa lamaanis sababa dhuunfaan itti fufuu hin dandeenyeef malee Ameerikaa naannicha irratti xiyyeeffachuun hojjetaa jirti. Anis osoo bakka kana irratti hojjechuun jalqabiin Itoophiyaa daawwadheen ture. Waa'een lankoos yeroo dheeraaf dippiloomaasii irratti waliin hojjetaa waan turaniif Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa irratti xiyyeeffachuun nageenya buusuuf hojjechaa turan. Walitti bu'iinsa biyyattii keessa hiikuu ilaalchisee mootummaan Itoophiyaa gara mariitti akka dhufuuf tarkaanfii akka agarsiisuuf waliigaltee gawaarraa dhorkuu fudhanneerra. Kun ergaa mataa isaanii qabaata. That is a clear signal of the need for the Ethiopian government. Raashiyaa fi Ameerikaan biyyoota gaanfa Afrikaa waliin michummaa cimsuuf fiigicharra jiru. Itoophiyaan kora Raashiyaa Afrikaa ji'a onkoloolessaa keessa simachuuf jirti. Ji'a muddeetti ammoo korri Ameerikaa Afrikaa ni gaggeeffama. Dhimma kanarratti Ambaasaadar Mike Hammer Afrikaa keessatti dhimma fayyaa akka weerara koronaa HIV fi wabii nyaataa irratti eenyutu maal hojjetaa kan jedhu beekamaadha jechuun deebisan. Weerarri Raashiyaan Yuukireen irratti raawwatte wabii nyaataa Afrikaa hammeessus tuqaniiru. Dhaggeeffataa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Gidduun oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Ameerikaan meeshaa waraanaa $1 biiliyoona tokkotti tilmaamamu Naayijeeriyaatti gurguruuf walii galte. Ta'us garuu adeemsi kun yoo xiqqaate gara waggaa 5 kan fudhatu yoo ta'u kunis adeemsa miseensota waraanaa Naayijeeriyaaf leenjii itti fayyadama meeshichaa kennuu fi mirga namummaa kabajuuf keessatti qabata. Waancaan addunyaa kan karoorfame irraa guyyaa tokko dursee sadaasa 20 bara 2022 Kaataarii fi Ikwaador gidduutti gaggeeffamuun akka eegalu murtaa'e. Akka karoora duraatti taphni jalqabaa Senegaalii fi Neezerlaand gidduutti gaggeeffamuuf kan ture ta'us fiifaan tapha biyya keessummeessituu Kaataar gara jalqabaatti akka dhufuuf gaafateera. Vaayirasiin haaraa laayiv jedhamu bahaa Chaayinaa bulchiinsa Sahandong Heenan keessatti namoota 35 irratti argame. Dhibeen kun mallattoo ho'ii qaamaa dabaluu dadhabbii fi qufaa kan qabu yoo ta'u bineensa shiiruu jedhamurraa akka namatti darbu amana. Ta'us haga ammaatti namatti darbuu akka danda'u ragaan mul'isu hin argamne. Kaaba bahaa Chaad magaalmee keessatti namootni gaaffii gaa'ilaa dhiyaatuuf fudhachuu didan adabbii maallaqaa akka kaffalaniif manni maree islaamummaa olaanaa naannichaa murteesseera. Manni maree kun quraana irratti hundaa'ee murteessuu isaa himus gartuun mirga dubartootaa Chaad garuu kun seera biyyaalessaa walabummaa gaa'ilaa filachuu kan cabsudha jechuun mormii eegalaniiru. Dhimma xumuraa qabanneen hongee waggoota 40 keessatti hammaataadha jedhame biyyoota baha Afrikaa miidhaa jiruun godinaalee Oromiyaa gammoojjummaa qaban 10 keessatti namootni miiliyoona 3.7 ta'an miidhamanii deeggarsa barbaadu jechuun hoogganaan waajjira buusaa gonfaa Oromiyaa obbo Mustafaa Kadir BBC'tti himaniiru. Qondaalli kun Oromiyaa keessatti namni sababa beelaan du'e hin jiru jechuun gabaasota caasaan mootummaa aanaalee himaa turan kan faallessu dubbatan. Beelli Oromiyaa keessaa dantaa siyaasaaf dhokfamaa kan jedhanis ni jiru.
waa'illi koo Galaanaa Balaay dhimmoota kanneen irratti obbo Mustafaa waliin turtii taasiseera. Godinaalee 8 keessatti hojii bal'aan hojjetamaa turee jira. Kana deeggarsa mootummaa, dhaabbilee miti mootummaa akkasumas namoota dhuunfaas mobilaayizeeshinii bal'aa uumne hanga waxabajjii 30 sanee 30tti jechaadha. Deeggarsi taasifamaa turee jira. Kanaan namoota baay'ee lubbuun namaa odoo hin darbin baraaruun danda'amee jira. Amma immoo roobni amma hongeen kun kan itti fufeef roobni arfaasaa bara kanaas roobne jechuudha. Namaa fi horii irrattis sadarkaan rakkoon nyaataa mul'atee jira. Kanarraa ka'uudhaan horii irratti rakkoon bal'aan mudatee jira. Horii giddu-galeessa sa'aan rakkoo keessa kan ture gara miiliyoona 14 kan ta'u fi sanaa ol kan ta'u yoo ta'u, achi keessaa horii miiliyoona 1.5 ol kan du'e jechaadha bara darbe. Namoota gara miiliyoona 3.7 jala ga'uuf midhaanis maallaqnis deemaa jira. Almost midhaan gara godinaaleedhaaf ji'a kana keessa guyyaa 28 kanatti gara kuntaala 300 ol aanaalee kanaaf raabsamee jira. Godinaalee kanaaf maallaqni bakka midhaan ga'uu hin dandeenyetti immoo waliigala qarshii miiliyoona 367.1 ol akka raabsamu taasifamee jira. Sababa hongee kanaan beelli mudateera kutaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti. Hongeen biyya kamittuun mudata. Hongee kanaan immoo hanqinni nyaataa hin qunnama. Nyaata horii nyaata nama. Beela hammaataadha jechuu hin dandeessu. Haga ammaatti kan jiru jechuudha. Beelli dhalateera. Fuula dura waan ta'u hin beeknu. Ammaaf garuu hanqinni nyaataa jira. Ulaagaalee beelaa sana guute jechuun si rakkisa jechaadha. Ragaalee tokko amma harkaa qabnuun fakkeenyaaf godina Gujii keessatti aanaa Sabbaa Boruu keessatti namootni sababa hongeetiin beelli mudatee lubbuu isaanii darbee gara 12 jiraattotni immoo inumaa gara 20 akka lakkaa'aman nutti himu. Haga ammaatti isin ragaa of harkaa qabdaniini kutaalee Oromiyaa kamuu keessatti namni beelaan lubbuun isaa darbe meeqa? Godina Gujii Bahaa aanaa Sabbaa Boruu fi naannoo Liiban sanatti namni sababa beelaatiin du'ee kan jedhu sooshaal miidiyaa irrattis miidiyaa garaagaraa irratti kan haasamu ni dhageenya. Kuni soba. Sabbaa Boruu irratti nama 12 kan jedhan kijiba. Nam tokko du'ee jira. Namni du'e sun dubartii wayiiti. Dubartiin sun maaliin duute ganaa warri mana yaalaa kan adda baasu ta'e. Beelaan duute jechuudhaaf namoonni mana sana halkan duutee bulte yoo dhaqanii ilaalan midhaan mana jira. Namni midhaan mana jiru beelaan du'e jechuun hin danda'amu. Nama 12 maal kan jedhame ragaa almost sooshaal miidiyaa irratti miidiyaa garaagaraa irratti kan haasamuu ni dhageenya. Sheggoonee jirra hin jiru namni Sabbaa Boruu irratti. Lammaffaa kanatiin kaasni mataan isaa feesbuukii irrattis miidiyaa garaagaraatiin kan haasamu Liibaan aanaa Liibaan Gujii Bahaa irratti nama hedduun du'ee jira jedhanii maqaa namaatiin tarreessanii kan baasantu jira jechaadha. Kanaaf namoonni kun namni lama kan lubbuun jiru jechaadha. Yoo miidiyaa OBN hordoftee jiraatte waajjira bulchaa godina sanaatti waamanii ilaalanii dubbisanii jiranii ijoollee nama lubbuun jiru. Namni 3 immoo nama bara darbe bara 2013 fi akkasumas bara 2014 keessa dhibee garaagaraatiin warra amrii ta'anii warra du'e. Kanaaf namni du'e hin jiru jechuudha amma sababa beelaa. Dhimmi beelaa seenaa keenya keessatti siyaasaaf oolfama. Mootummaan yeroo beelli mudatu haala jiru hin ibsu. Hin dhoksaa siyaasaaf oolchuun akkuma sila jedhee jira. Ammas wanni natti himtan taphni siyaasaa wayii keessumaa sadarkaa Oromiyaatti adeemaa jira. Sadarkaa yaachisaa hongeen beela isaa ga'uu hin ga'iini haalli jiru ifatti himamee deeggarsi sana madaalu akka argamu gaafachuu hin wayyuu maaliif dhokfama maaliif beelli dhumaatiin namaa maaliif tapha siyaasaaf oolfama. Dhumaayyuu nu ilaallata. Akka bara darbees hin dhoysine nuti baranas hin dhoysinu rakkoo nama kennaan dhoysinu maaliif dhoysina boleessa. Kanaaf kana ifatti ibsaa jirra namni akka nu cinaa dhaabbatu. Mootummaa waan gochuu qabu gochaa jirra. Ammaaf humna mootummaati ol miti gargaarsa mootummaan kennaa jira. Kan keenya miiliyoona 3.7 jala jirani. Kun nu wanti hin dhoysinu sin jedha. Amma hin dhoysinu manni keenya waliif birmataa jira ammas. Komishiniin sodaa balaa fi qophaa'ina Itoophiyaa mootummaan miidhaa hongeen qaqqabu dura dhaabbachuuf qophaa'inni godhe gahaa miti yaada jedhamu ni balaaleffata. Deeggarsa barbaachisu dhiyeessaa akka jiru kan ibsu komishinichi naannoo Somaalee qofaatti godinaaleen 9 hongeen miidhamuu fi horiin miiliyoonaan lakkaa'amu dhumuu ni ibsa.
kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo galgala kanaatiif qopheessine asumarratti xumurree jirra kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddasaan ture Firaafoolii dhugaasaa qopheessuutiin akkasumas Deevis Maswaar immoo gama gummaa teeknikaan waliin turtii taasisnee jirra halkan gaarii isiniif hawwina.